الحمد لله رب العالمين والعاقبة الحسنى للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لدين الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو. نجاك أبدو جرتو للفتو utaaltuu bakka jirtan hundatti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu isiniin jedha. Hawaasa keenya qaqqaalii, namni keessatti dhalatan hundi isaa qaaliidha. Laafaa tahee jabaa tahee, laafaa tahee jabaa tahee, laafaa keessan irraa jabaa namaa saaduun malaa yumkin waan hin dandahamne, waan ofirraa dhiquu hin dandeenye jechuudha. Laafaa taane jabaa taane, nuti sabni Oromoo tokko. Qarqaarsa paartii ilaalina. Namni tokko eenyummaa ofii Oromoo mulqatee bakka biraa seenuun laa yumkin, hin danda'u. Osomaa inni uf godhellee, namoonni inni itti uf godhe sun isa duuba Oromoo gaallaa jedhaan malee isan jaalatu. Kun waan agarree jirre jechuudha. Namoonni gariin hin dogongorinaa. Hin dogongorinaa. Yeroo haasaya tokko tokko kennitan, yeroo dubbii dubbattan hin dogongorinaa. Rabbiin illee ofirratti ilaalaa, mootiillee ofitti ilaalaa, dalagaa dalagaa. Dalagaa dalagaa, Rabbi sodaataa. Eessa kaxaani jira, eessa badiin jira jecha dalagaa dalagaa. Sitti fakkaateef, jaalatteef, waliin nyaatteef, waliin dhuydeef, maslahaa waliin qabaatteef bakka hayxi jirturraa hin jallatina. Wallaahi, ayyi makaan ولو كنت في بروج مشيدة badhee feetetti duuta. Du'a badhee feete yoo jette, du'a jalaan baatu. Qaxaroon kee jennaan badhema Rabbiin itti sii katabe sanit duuta. Kana itti amanuu qabdan wayita dalaydan. Kanaan ala sodaa of keessa naqinaa. Bakka Rabbi itti duuta siin jedhe, waan Rabbiin saabiqaa sitti dabarse malee, wallaahi waa takka hin taatu. Kana itti amanuu qabda awwala. Namoonni gariin keessan keessaanillee Arabiin na arrabsaa maalii jecha jecha amma sheekota keenna ustaaza Sheehajjii jedhe sanan kita anaa miti, kitaaba san dubbadha, achi deema. Kitaabni sun sirrii moo sirrii miti ka qara'ame sun laala, irraa deebisuuf fiiguu dhiisa. Kitaabni sun sirrii moo sirrii miti? Kitaabni sun yoo sirrii ta'e hawaasaa gadi dhiisa. Ana maal gootanii natti duultan? Ani ana خلاص, ani ana, ani raayii kiyya dubbadha. Namni nan masaku, ana hoolaa miti, hoolaadha wanni namni masakee 100 800 duyda duumaan faaq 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 jedhaa yaatu. Ani hoolaa miti, an sammuu kiyya qofaan deema. Rabbiin arga, namni nan ajaju. Ana maal akka dubbadhu, maal akka haasa'u, maaltu dogongora na naqa, maaltu dogongora irraa na tiisa jedhee live dhufa malee cambuun dhufan jayyidan beeka. Waan dubbadhu kana yoo kaxa'e ammoo dogongora kiyya matarratti ni fudha. Waan hin dogongoriin ammoo osoo biiliyoon 8 addunyaarra jiru kun dogongorte naan jedhe, Rabbi biraa yoo walitti nan fidin hin fudhu ani. Kana beekaa, kana beekaa tokko. Lammaffaa, san akkasi beekaa, wanni wannaa godhaa ooltan hin jiru jechuudha. Lammaffaadha. Oromoo, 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 saalfanne Oromoo jenneeyyuu isin waamu amma. تستغرب mataan kun gariin maraattuu nu se'a. Warri maraattuu nu se'u sun mataan isaa maraataadha. Warri maraattuu nu se'u sun matammaan namicha sanii maraataadha. Oromoo 55 miliyoona, 60 miliyoona Oromoo ka ammoo sadarkaa takka 1 miliyoona hin geenne mi baay'ina lakkayina. Isin 1 miliyoona hin geettan, walaakin 55 miliyoona kana astagrib. Sila ummanni kun manaa bayamoo dhugaan 55 miliyoona gaya jedhee ani fakkara addatiyya taa'e. Limaadaa nu taqliila goota, gadi nu xiqqeessita, nu maalii goota jedha. Gadiin isaa dalagaateen nattu nu xiqqeessa, dalagaateen nattu gan nu deebisa. Oromoo haga sharikaan shaamaa oomishtu hin kasaartu, haga Oromoon jirtu. Sharikaan shaamaa ibsatan kana sini galaame jayyidan akkaan. Sharikaan shaamaa oomishtu hin kasaartu haga Oromoon jirtu. Kajeelina. Sharikaan shaamaa bobeeffatan kana oomishtu haga Oromoon jirtuun kasaarti. Sammuu keessaa isin haa deemu. Sammuu keessaa. Siyaastanyoota Oromoo, doktoroota Oromoo, injineerota Oromoo, ulamaa Oromoo, qaisii Oromoo, loltuu Oromoo, kulliin keessan. Kulliin keessan waan aalama irratti, taarika aalama irratti hin argin isinirraa agarre. Jayyidan isinitti himna. Kulliin keessan loltuu Oromoo, qeesii Oromoo, ulamaa Oromoo, shabaaba Oromoo, shaabbittii Oromoo, jaarsa Oromoo, jaartii Oromoo, waan taarika addunyaa kanarratti hin qara'in isinirraa qaraaninu. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah, madrasa makanaa isinirraa barachuun kenna. Ni'ma ummatuma akkanaa kanaa arguun jiruu duniyaa tanarra teenne, yaa Rabbi, tililiyeen marra nageenyi sitti haa jiraatu. Ummata yoo namni sabni isaa du'e suuqaa fi koksitti fiigu shaamaa bituuf. Alhamdulillah, li'awwali marra taarika addunyaa irratti illee Rabbiin nu agarsiise kana. Sajjil taarik walaa haraj. Ummata yoo hawaasni isaa wareegamu, yoo hayyuun isaa wareegamu, yoo shabaabni isaa wareegamu, yoo qeerroon isaa wareegamu, jaarsaa jaartiin ilmaaniin shaamaa fixuu gara suuqaa ciisu fiigu, shaamaa qabsiisuuf, dukkaneesse gadda mul'ifachuuf, alhamdulillahi, Oromoo agarre. Alhamdulillah. Namni sadi duunaan shaamaan qabsiifame halkan kana. Sharikaan shaamaa addunyaarra jirtu tun hin kasaartu haga isin jirtan. Thank you, sharikaa shaamaa tana nu oomishte, atillee galatoom. Kibriita warra nu oomishe, walla'aa warra nu oomishe, galatoom. Guyyarraa wareegamni ni kennamaa, nu shaamaa bituu suuqarra fiigna. Dargaggeessi mataan hagana gaga'u kun shaamaa bituu suuqarra fiiga. Mataan hagana gaga'u nyaatee nyaatee jedhu kun. Shamareen shaamaa bittuu Tigree takkaa shaamaa qabsiiftu bi'ummi aayuniin agarrean. Maal gootanii sharikaa shaamaatiif mallaqa gadi fixxan isin? Namni sadi duunaan shaamaa qabsiiftan, namni tokko duunaan shaamaa qabsiiftan, haga guyyaa 3tti shaamaan achirraan socho'u, profile shaama marra kaayatee achirra taa'a. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillahi, kanallee na agarsiiste Rabbi aalama. Warra shaama, warra shaamaa gabbaru. Warra ruuhii namaa gadoo kafalachuu ofirraa deebisuu hin beeyne. Shaama madhaabuuf deemu amma isinirraa osoo waa taane, Abu Mus'abiin tokkollee waa ta'e jedhani shaamaa qabsiiftan. Shaama amma isin. Ibidda qabsiifatanii shaama. Yaa ilaahii, yaa mootii arda samaa. Thank you, sharikaa shaamaa warra kibriita oomisha. Qabsiisa. Namni tokko irraa dhooguu hin danda'u. Wayita jaarsaa fi jaartii fi ijoolleen shaamaa asitti qabsiisanii gadda ofii mul'ifatan. Shaamattu achirra jira malee inni asii ammoo keeka muraa bara. Gaddi itti hin dhagayamne. Shaamaa achirra kaayate malee asii keeka mura, jaartii wajjin dukkana. Keeka mura inni. Galatooma. Baga shaamaa warri oomishellee oomishe, baga isinillee aalamatti 100%, 90% warra shaamaa bitu Oromoo godhe. Rabbii kana nu agarsiisellee alhamdulillaahi, thumma alhamdulillaahi, thumma alhamdulillaahi, thumma alhamdulillaahi. Hin dhumin sharikaan shaamaa ammallee. Haasoyni kiyya kun jayyidan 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 akkaan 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 warra shokolaataan ta'inii gala. Shakaashika wamaa adraakum shakaashika ammoo dubbimmaan tun ittiin gortu ka. Isinii galaami. Haasoyni ani haasawu kun akkaan isinii gala. Hunda keessaniin gala. Oromoo aslii taate hin gala. Shokolaataan hin galuuf. Shokolaataan akkanumatti ilaalee beeka. Jasada isaa beeka. Ka'ayyin kaan. Lammaffaa. Lammaffaa moo sadaffaa tartiibni dubbii ittiin oofan tartiiban qabdu. Oromoon akkamitti dubbii tartiibaan ooftaaf? Ummata tartiiba qabu dubbii tartiibaan oofta. Tartiibaan qabdanii tartiiba lammaffaa sadaffaa dhibballee yoo jedhen danda'a. Wamaa adraakum jecha an jedhu ka isin hammeessu ka dubbiin ammoo haqiiqaa lafa teettu. Dhagaanarra. Dubbiin haqiiqaa lafa teetti. Lammaffaa. Argina caqasa ummata shaamaa. Dhageettanii mee ummata shaamaa jechaan haasa'u kana hin dhageettan. Anillee wayita kana shaamaa keessa jira adda uf baaseetii miti. Lammaffaa kaleessa wayita Amaara dachii naafxanyaa dachii Amaara irratti lolli baname. Stagribu matama keessaniin fakkara. Wayita gara wallootti lolli baname dachii Amaaraa seene. Isinii galaami? Haasoyin an haasa'u kun akkaan isinii gala. Mataa yoo nu dalageen gala yookiin hin galu. Dachii Amaaraa seene waraa isinii hima. Ameerikaa labsee qabeenya qabu mara fixee fiigaa gale. Akka taammaany fa'a. Akka mokonnon moo maali kawannaa jedhu san fa'a. Goojjamii ni birmate, Goondarii ni birmate. Yamililik zamachaa jedhee ruuhii ufii kenne dubartii dhiiraan zurraf jedhee. Dhiira Amaarri. Naafxanyaa jajaa jedha Abuu Musaab qara. Wallaahi harka biiliyeen nu caalti. Biiliyeen, tilileen adadni isaa kan beekamne. Yamililik zamachaa jennaani yamililik zamachaa. Zurraf jennaani zurraf. Goojjamii birmatee, Goondarii birmatee, Baardaarii birmatee, eessaa birmatee, ka Finfinnee jiru birmatee, ka Oromiyaa keessa jiru birmatee, la Amaaraa, la Mililik, la Itiyyee Xaayituu jedhee ruuha isaa gabaasee ijoollee isaa wajjin Oromoo shokolaataa itti eda'atee kasaakasee kasaakasee lola haga ammaa ibidda dachii isaan irratti deemu saba ufiitiif dhaabatee alarraa keessarraa lolee qicicic godhee dubbii qabe. Amaara Mililik jenneen arrabsina. Mililikii Mililikii caalu nuhi. Nu Mililikiin hin gennu. Mililik hadaaraa isarratti, saqaafaa isarratti, istiraatiijii isarratti eenyummaa Mililikii ufii ni beeka. Mililikiin isaanii akka miidhamu hin fedhu. Taammaan Ameerikaa galee qabeenya osoo qabu waan mara osoo qabu zurraf zurraf jedhee hamilee ta'ee fi shabaabni isaaniillee buqqa'ee bakka jiru la Amaaraa la Mililik zanataa jedheetni ka'anii hundi isaanii haga ammatti lolutti jiran dhiiga kennanii dubartii dhiiraan. Wayita har'a ammoo wayita har'a ammoo wayita har'a ammoo wareegama Wallo keessatti nama nagahaa qabanii gorra'anii tumanii ajjeesananii rashananii deeman nama nagahaa nama nagahaa rashanan. Wallaahi kuni waan nyaattee dhuyduumi osoo nama taate namaa miti. Nuti Oromoon hin kijibnu, walitti himna. Rashananii nama laal mana isaatii gad fuudhanii rashananii 50n 60n ka miidiyaan hin mul'isin ka Rabbiin tokkochi qofti quba qabu gaara keessatti dubartii dhiiraan ka rashanaa jiran. Nyaannee quufnee haga matatti ol tuulannee eega xiggaraan nu jedhe. Shaamaa bituu gara suuqaa fiiynanu. Shaamaa qabsiisuu. Maali Oromoo, maal taatan isin? Amaara kana laalaa. Islaama isaanii, kiristaana isaanii, qeessa isaanii, islaamni tokko, islaamni tokko, islaamni tokko kanuma iyyitan. Islaamummaa tokkummaa eenyutti hojjaan balleesse? Islaamummaa tokkummaa eenyutti hojjaan balleesse? Garuu gosti Amaaraa tuqamnaan asaatisni ustaazonni ka Amaaraa hundi isaa Amaara wajjin dhaabate, Amaara wajjin dhaabate jajjitan. Haaruun miidiyaan isinii isin siyaasaan isin hin galuu bar. Eega mataan kun isin qollofamee jedhe, baay'ina keessan turee jira. Haaruun miidiyaan guyyaa tokko, guyyaa tokko hawaasa Oromoo, ulamaa Oromoo gadi bahee Oromoo tokko affeeree hin dubbanne. Guyyaa tokko masjida gubatu ka Oromoo tokkocha affeeree hin dubbanne. Walaakin har'aan fitnaan Oromoo jidduun kaanaan kaan achii waamee affeera, kaan asii waamee affeera, akka amantaa fakkeeffatee. Wahaa huwa kadhaab, kijibaadha. Harun miidiyaa maqaa islaamaatiin banattee shokolaataan shakaashika achitti guurtee achitti shakaashakaa oolti. Kun fahimnaa jayyidan, akkaan beeynanu, akkaan fahamnillee, akkaan nu galillee. Yoo sii hin galin, ani hoolaa miti kasi jala deemuuf. Isinii gala haasoo ani haasoo kun jayyidan isinii gala. Wallo keessatti hin cal'ifnee bar. Hin cal'ifnee bar, osoo mataa kana keessa nu jiru waan ni jiru. Bar warra aktiivistoota Oromoo jedhan kana, kan miidiyaa kana gubbaa guute kana, mallaqa yuutuuppii yoo buusee fi jedhe badee bar. Yuutuuppii mallaqa wayii buusee fi peejiin isaa guddannaan wamaa adirraa kun badii inni badu qabsaayaa fakkaatee dhufee maniin faranjirraa itti buunan shushuluqutti. Wareegama amma Wallo keessatti deemu, ajjeechaa amma Wallo keessatti deemu, aalimni tokko 100%rraa harki 90 yookiin harki 100 ummanni dhumataa jiru kun ummata islaamaati. Aalimni tokko gabbayee ummanni Oromoo Walloo maa du'an maan jedhimme? Ana maal, ana maanatti aartan? Ana maanatti aartamme? Ana mee maal isin godhe? Ulamaa tuqee, maalii tuqee? Shokolaataa ulamaa antuu hin namnummaan tokko, shaksiin tokko gadi ba'e ajjeechaa Walloo keessatti deemu sun haa dhaabatu maan jenne? Wareegamni Walloo keessatti deemu sun maa haa dhaabatu hin jenne? Kulli miidiyaa ejjennoo baasa. Ejjennoo maali? Ejjennoo waan bira. Ejjennoo maali? Ejjennoo kaanillee ejjennoo baasa. Ejjennoo faallaa ummata dhumatuu kanaan ejjennoo baasa. Ejjennoo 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 teessan kan namni isinirraa hin fahamne, ka Rabbiin aalamaallee isinirraa hin fahamne, warra osoo dhiiga gadi yaa'u argu waan biraa haasa'u, daldaala ofii haasa'u. Walloo keessatti wareegama kana hin jedhamnettu kennamaa jira. Wareegama kana hin jedhamnettu kennamaa jira. Ka miidiyaan tokko quba isiin qabne. Miidiyaan tokko quba isiin qabne. Kaleessa wayita Tigraayin keessatti lolli qabatee lolli bade, miidiyaan Oromoo taqxiyaa kaasaa jedhe. Waa'ee Maqalee keessaa qofa taqxiyaa goona nuti. Maqalee keessa akkana ta'e, namni akkanaa dhumate, namni akkanaa bahe. Ka Walloo ammoo taqxiyaan qabu har'a limaadaa yoo jennee nu gaafannu jawaabni hin jiru. Jawaabni hin jiru. Taqxiyaa miidiyaan hundi isaa, aktiivistoonni Oromoo feesbuuka kanarraa haga anaan bahutti dhabataate. Waa baay'ee dhufnee nummaa raddii goonee raddii goonu waqtii hin qabnu. Wanni ammoo Walloo keessatti deemaa jiru wareegama ajjeechaa gara maleeti. Faannoon Amaaraa Oromoo dhage. Faannoon Amaaraa ati Oromiffaa dubbannaan Walloo keessatti jennaan intaa qadiyyaan kee dhumate. Walaa mootummaan seera si dhiyeessu, walaa achi si dhiyeessanii si murtii fudhachuun hin jiru. Kakak gaarri marti ilmaan Wallooti, reeffa ilmaan Wallooti. Yoo an sitti himu kana fahamta? Hin fahamtu. Maal dalaynaa yoo jettee na gaafatte, waan dalaydu atuun beeyta. Sitti himu. Waan dalaydu atummaan mataa kee ni beeyta. Shabaaba Ojoollee nagahaa, ojoollee miskiina Wallagga keessaa baasanii wareegan kaleessa. Ojoollee leefu lafaa dhufaa jirtu wareegan. Heydar in haqqifta. Meen jedhu dhis. Dhagayi, ojoollee wanni ojoollee san tuqe si haa tuqu bakka ati geettetti inshaallah. Dhageetta, ojoollee san baasanii wareegan. Oromoon, waraanni Adda Bilisummaa Uummata Oromoo shaamaa dhaaba marti isaa. Kulli shaamaa dhaaba. Warri gugurdaan maalii jedhan uuma sanuu quban qabu, waan namni baniin aadam keessa jiru qubaan qabu. Waan biraa haasaya. Qadiyyaan isaa qadiyyaa biraati. Dhiisaa, maqaan dhooynu nu amma. Wareegama Wallagga keessatti ojoollee daa'ima wareegan san kulliin keessan shaamaan deebiftaniif, shaama sharikaa shaamaa bittanii shaamaa dhaabuudha isin badhee geettan maratti shaamaa. Isin waan taariikni addunyaarra hin jirre fidina. Isinirraa barataa jirra, taarika addunyaarra hin jirre isinirraa barataa jirra. Waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromoo irraa barataa jira. Waan taarika addunyaarra hin jirre. Dhagaa isin hima. Waan taarika addunyaarra hin jirre siyaastanyoota Oromoo irraa barataa jirra. Mara eeytu qaxxu an umme ija kiyyaan takka argee hin beeku. Namni ni wareegama. Namni ni ajjeefama. Maqaa shaneetiin jedhanii, maqaa waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromootii jedhanii namni wareegama, namni ni ajjeefama. Hoogganaa waraana kanaa as bahee ajjeechaa uummata kanaa, istiraatiijii kaayoo isaan ittiin ajjeefame ibsa uummata Oromootiin hin godhu. Cim. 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 Waan uummata Oromoo Walloo irratti deemaa jiru kana hoogganaa waraanaa as bahee ibsan godhu. Kun amma nama qeequu miti, istiraatiijii kaayoo lolli addunyaan ittiin lolame. Hoogganaan tokko rakkina hawaasa isaa ka hoogganuu ibsa godhuufii qaba. Akka istiraatiijii lola ittiin deemaa jiran ibsa godhuufii qaba. Barreessaa miti. Barreessaa anuun barreessa. Taa'eetuma barreessee gadi dhiisa. Abbaan fedhe ni dubbisa. Haasaya barbaada namni. Tarkaaffii fudhannee miti. Tarkaaffii istiraatiijii, tarkaaffiin ittiin fudhatame san miidiyoota Oromoo irratti dhiyaatee hoogganaan Oromoo hawaasa hoogganaan Oromoo Jaalmarroodhaan miidiyoota OM.